wani tokko wani amma gadaa Tuulamaa tana keessatti beekumsaanis wallaalaan irraayis wani tokko wani jallataa jiru waan jiruuf waan sirraa qaburratti yaada kennuu barbaada. Gadaan Oromoo tuni seerri hammayyaa kun gadaarraa fudhatee amma paarlaamaa executive paarlaamantii fi judicial jedheetoo itti fayyadamaa jira. Akka Oromootittis bokkuutu jira, alangeetu jira, baaldhitu jira. Kun hunduu abbaan isaatis adda, qoon isaatis adda. Baaldhiin kan foolleeti akka Tuulamaatitti. Amma hoo dubbatamu baaldhii walii dabarsinaa jedha. Gadaan baaldhii waliin dabarsu kun sirraa'uu qaba. Baaldhii kan walii dabarsu foolleedha malee gadaadhaa miti. Gara bokkuu fi halangee hoo dhufne immoo halangeen kan warra murtii kennuuti. Amma warra seera hiiku kan jedhaniin judicial kan jedhan kanaa fi warri gadaadhaa executive akka warra ministeeratiitti warra hojii raawwachuutti ilaalama. Kani qabeenya guuruu, kan biyya bulchuu, kan biyya misoomsuu, kan biyya duulchisuu, daangaa biyyaa kan eeguu waan hundaa kan hojjetu gadaadha. Warra gadaatiitu kan hojjeta. Gadaan warri gadaadhaa immoo gadaan immoo mallattoon gadaadhaa immoo bokkuudha. Akka amma Amaariffaan batara silxaan jedhaniin kana waggaa wannoo aangoo walii kennan ulee walii kennan sanii Oromoon bokkuudha walii dabarsa. Waliin kennu malee waliif dabarsa. Bokkuu walii dabarsa gadaan malee halangees miti baaldhis miti. Halangeen kan abbaa murtiiti. Halangeen warra murtii kennitu halangee qabata. Halangeen kan murtiiti malee achuma keessattuu qoonni addaan jira. Akkuma amma duratti warra seera hiiku judicial fi executive jedhan kanatti addaan jira. Gadaan warra bulchu sanii sun immoo warra murtii kennu sani. Amma seera keessatti abbaa halangaa jedhanii amma akka mootummaatitti warri abbaa halangaa jedhanii jira, abbaa seeraa jedhanii jira. Amma sanirraa fudhataniiti abbaa halangaa jedhanii. Garuu abbaan halangaa nama murtii kennu malee nama seera gaafatu miti. Amma achittis halangeen fi murtiin addaan hin baatu. Halangeen mallattoo murtiiti. Bokkuun mallattoo aangooti. Baaldhiin mallattoo foolleeti. Kuni jala sararamee sirraa'uu qaba addaan bahee to'achuufan. Gara biraatiin gadaa kana hoo walii kennanii koflaa walii kennan kan jedhan kun soba. Aangoon gadaa keessatti taatu marartee qabdi. Oduu gadduu oduu marartaa'uu kenna malee koflee namni kennu hin jiru. Kanas gadaa gara tokkoon immoo aangoo gadaa kanas salphisuu fakkaata. Amma karrayyuun izgoo jedhee jilbiiffatee maal jedhee jaarsa ergatee gizee meeqa dhaabbatee kan gadaa fudhatu. Abbaan gadaa gooban hoolaa har'a dabbasaa haaddatee areera haaddatee asitti kan taa'u kun gammachuutu itti dhagama jedhee yaaduwani. Gadaa aangoo kan lakkise gadda qaba. Isa dhiiseenuu warri miseensaa nama abboota wannooti anaa gaddan natti dhagama isa dhiisiti. Kanaafuu Oromoon seeraan cabsinu jedheet seera kabajee gadaa walii kenna malee gadaa nagee quufe jedhee aangoo quufe namni walii kennu hin jiru. Kanaafuu amma soo taatee warri gadaa fudhatu kadhatee jilbiiffatee sossobatee jaarsa ergatee fudhatuu qaba malee akkuma salphaa ta'u kan walii kennin taane kunis waan gadaa keessa hin jirre ta'uu beekuu qabna.